eenyuyyuu eenyuun gad miti. Who minus who. Inni tokko hospitaala gaarii fi sadarkaa isaa eeggate keessatti dhalate. Inni tokko immoo manatti yookiin siree irratti dhalate. Garuu lamaan isaanii gara addunyaa tokkoo dhufan. Inni tokko siree gaarii fi bareedaa irra rafa. Tokko immoo lafa iddoo hin mijanne irra rafa. Garuu lamaan isaaniiyyuu hirriba argatanii rafanii bulu. Inni tokko uffata gatii guddaa biraandi ta'e uffata. Tokko immoo uffatuma gadi bu'aa uffata. Garuu lamaan isaanii qullaa deemaa hin jirani. Inni tokko konkolaataa gatiin isaa cimaa ta'e Lexus tiin deema. Tokko immoo konkolaataa uummataa tiin tolcha'a. Garuu lamaan isaaniiyyuu bakka ga'uu barbaadan sana inuma ga'u. Tokko waan beela'eef laaqana gatii guddaa nyaate. Inni tokko immoo laaqana haftee yookaan bullee nyaate. Garuu lamaan isaanii beeluma ba'an. Tokko maatii baay'ee sooressa irraa dhalate. Inni tokko immoo maatii hiyyeessa gidduudhaa dhalate. Garuu lamaan isaanii abbaaf haadha isaanii irraa kiroomozoomsii walqixa fudhatanii ba'an. Tokko magaala bareedduu keessa jiraata ture. Inni tokko immoo baadiyyaa ifaan hin jirre keessa jiraata. Garuu lamaan isaanii du'a hin oolan. Gammachuun waan ati qabdu irraa madda miti. Gammachuun keessoo keetii kan madduudha. Kunis walitti fufinsaan rakkoo si mudate wal'aansoo qabdee injifachuu irraa madda. Happiness doesn't come from having everything, but making the best out of what we have. It is all about how we see ourselves. Happiness is not having what we like. Happiness is liking what we have and learning to make the most of it by giving it.